በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። እሺ ብፁዕ አባታችን አቡነ ማርቆስ የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን የስብከተ ወንጌልና ሐዋርያዊ ተልእኮ መምሪያ ሊቀ ጳጳስ ጉያ ለለበ ወንጌላ ላልችሴ ኢብሰ ቀjeelcha ለለበ ወንጌላ ፊ ኤርገመ ዱካ ቡኡማራ ሚዲያሌፍ ከነሚ መቃባ ከን ኢልማ ከነፍረ ቁልቁሉ ዋቀ tokko አሜን። ወንጌላን ጅሬኝ ኬኛ ተኤ መነሉቡማ ወሊገላ ቴሶ ፓትርያርኪቲ ኩታ ቀjeelcha ወንጌላ ፊ ኤርገመ ዱካ ቡኡማራ ጉያ ለለበ ወንጌላ ላልችሴ ኢብሰ ጋዜጣ ከነሚ ጉያን ለለበ ወንጌላ ሙርቴ ያኢ ጉቱ ቁልቁሉ ሲኖዶሲን ከበጀሙ ኤርገ ጀልቀቤ ኩን የሮ ሰደፋፍ ዮተው በረባጀታ ወጋ ከናን ኤቢለ 18 ሀገ ኤቢለ 19 2018 ጉዮተ ለማፍ ሰገንታ ገጌፈሙዳ ሃሉመ ከናን ጉያ ጀልቀባ ጀቹን ኤቢለ 18 2018 biyya lallaba magaalaa Finfinneetti manneen lubummaa kutaalee magaalaa 8 filatamanitti araddaalee fi kawaalota 9 keessatti jechuunis mana lubummaa kutaa magaalaa Araadaa Gullallee mana Kiristiyaanaa Tsiraa Aariyaam Qulqulluu Rufaa'eel mana lubummaa kutaa magaalaa Eekkaa mana Kiristiyaanaa Eekkaa Dabrasaayil Qulqulluu Mikaa'eel mana lubummaa kutaa magaalaa Addis Katamaa mana Kiristiyaanaa Maahadara Sibaat Qulqulleetti Lidataa mana lubummaa kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyoo mana Kiristiyaanaa Anqatsa Biraan Qulqulleetti Kidaanamratii mana lubummaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa mana Kiristiyaanaa Dabramrat Qulqulluu Gabri'eel Gooroo mana lubummaa kutaa magaalaa Boolee mana Kiristiyaanaa Dabragannat Qulqulluu Giyoorgis Garjii mana lubummaa kutaa magaalaa Aqaaqii Qallitti mana Kiristiyaanaa Makaana Biraan Qulqulluu Gabri'eel mana lubummaa kutaa magaalaa Nifaas Silk mana Kiristiyaanaa Jamoo Falaga Yoordaanos Qulqulluu Yohaannisii fi Qulqulleetti Maaramii araddaalee biyya lallaba magaalaa Shaggar jechuunis mana Kiristiyaanaa Dabramrat Qulqulluu Mikaa'eel Alamganaa Kaateediraala Weebeelaa Teessoo Waaqummaa Qulqulleetti Maaramii fi Qulqulluu Mikaa'eel mana Kiristiyaanaa Dagguu Dabrahaayil Qulqulluu Gabri'eel Kooyyefacheetti yaa'ilee hafuuraa addaa qopheessuun barsiisota gurguddootiin guyyicha ilaalchisuun barumsi wangeelaa kan kennamu yoo ta'u dabalataanis faarfattootaan faaruudhaan waaqayyoon guyyaatti galateeffannu ni ta'a. Guyyaa lammaffaa eebila 19 2018 eebbifamuu fi qulqullaa'uun abbaan keenya eebbifamuun hojii geggeessaa waliigalaa eebbifamuu barreessaa olaanoo qulqulluu siinodoosii eebbifamuu hangafa phaaphaasii qajeelchichaa eebbifamtoonni abbootii phaaphaasota hojii geggeessitoonni mana lubummaa waliigalaa garagaraa hojii geggeessitoonni dhaabbilee garagaraa hojii geggeessaa olaanoo biyya lallaba Finfinnee fi itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaa biyya lallabichaa fi itti aanaa itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaa biyya lallabichaa hojii geggeessitoota kutaalee mana lubummaa 8 itti gaafatamtoota kutaa lallaba wangeelaa bulchitoota araddaalee fi kawaalota akkasumas hojii geggeessaa biyya lallaba magaalaa Shaggar itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaa biyya lallabichaa fi itti aanaa akkasumas itti gaafatamaa kutaa gurmaa'insa mana barnootaa Dilbataa fi hojii geggeessitoota manneen lubummaa kutaa magaalichaa itti gaafatamtoota kutaa lallaba wangeelaa akkasumas keessummoonni affeeramanii fi qooda fudhattootni qajeelchichaa bakka argamanitti sagantaan qorannoo fi marii haala adda ta'een guyyaa guutuuf kan gaggeeffamu yoo ta'u xumura irrattis ibsa ejjennoo waloo baasuun sagantichi kan xumuramu ta'a. Kanaafuu ergaa kana hordofaa kanneen jirtan kan isin ilaallatu qaamoleen waamichi isiniif taasifame bakkaa fi guyyoota eeramanitti yeroodhaan argamuun akka irratti hirmaattanii fi qulqulleettii mana kiristiyaanaaf yaadota barbaachisan akka gumaachitan maqaa qajeelchichaan waamicha keenya dabarsina. Dabalataanis qulqulleettii mana kiristiyaanaatti guyyaa lallaba wangeelaa kan hin taane jiraachuu baatus haala adda ta'een guyyicha yaadachuun qaqqabummaa tajaajila lallaba wangeelaa babal'isuuf akka mijatuuf tajaajiltootaa fi amantoota hunda biratti dhugummaa wangeelaa hubachiisuuf sagantaa qophaa'edha. Kanaafuu hundumtuu qooda isaa akka bahatu hubachiisaa keessattuu hojii miidiyaa irratti bobbaatanii kan argamtan ijoolleen qulqulleettii mana
kiristaanaa bakkeewwan yaa'ichaatti argamuun uwwisa miidiyaa akka nuuf kennitanii fi qaqqabinsa lallaboo wangeelaa cimsinee akka itti fufnu waamicha keenya irra deebiin maqaa mana kiristaanaan ni dabarsina. galanni waaqayyoof haa ta'u. ሁለቱ አብያተ ክርስቲያናት በሚከናወኑት መርሃ ግብሮች የስብከተ ወንጌል ቀንን በደመቀ ሁኔታ ለማክበር እንድንችል ሁላችንም የየበኩላችን እንድንወጣ አደራ ለማለት ፈልጋለሁ። አመሰግናለሁ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር።